Jaalallee qabdaayi. Egaa amma footoo amma ba'u jirtu tana malee dura jaalallee qabdaa. Jaalallee wajji jiraattee beekta. Nin qaba. Akkamiin wal bartanii waggaa meeqatti jaalallee qabattee? Ara bakka ibsaan ni gaa. Akkamii? Irra naa darbi. Okay, bakka tana hin feetu. Yoo nin qaban ture namni addaan ba'a adda baanee. Adda baatan. Wanni takka osoo hin tuttuqamin adda baatan. Meeshaan manaa Wayii ibsaa. meeshaan manaa caccabxee minaamination hin jirtu. Akkasumatti adda baatan jechuudha. Namni gariin beektee ogololu mistaawota kana fa'aa caccabsaa mana kana diddiigaa bakka wanni marti walitti diigamti. Daarful taati sii gadi. Afaan saayinsiiti beekadu kun. Afaan saayinsaawati. Nagaan adda baatan. Ee nagaan. Artistoota Oromoo keessaa eenyu dinqisiifatta? Artistii Oromoo keessaa yaa Hacaaluu ture. Amma irratti garuu Andu'aalam Gosaa. Andu'aalam Gosaa. Ka dabre keessaa Hacaaluun dinqisiifadha. Rabbi Rabbi biyyoo itti haa salphisu. Kan jiru keessaa immoo Andu'aalam Gosaati. Asumaanuu Andu'aalam Gosaa. Dinqisiifattuu ta'e takka agarree jirra. Jaarsa hiriyaa kiyyaati. Akkas hin jedhin. Dinqisiifattuu ta'e agarree jirran jee malee waan biraan jenne bara. Dinqisiifachuu mirga qabda waan ta'eef. Eshi. Amantaan kee musliimaa mi? Ee. Maashaallah. Gosaas si hafe miti ibsa. Oh, Guys, tap tap waalaikum godhaa. salaam warahmatullahi wabarakatuh. Live irra jira naa barreesse. Okay. Okay, no, no, goodbye. Dhaggeeffadhu. Wayii. Maal jedhu jirtu asi? Ay, nama wayiin gaggeessee of jala. Okay, warra komantiiti. Jara keenya nu rabbashinaa ishii. Ani intarbii tiyya akkan beekutti hin godhaa dhiisaa. Waliif taana waliif intarbii taana. Gaafin itti aantu you are Muslim yes okay warroota sheekotii keessaa eenyu dinqisiifattaa? Ka jiru yoo mee Maal keessaa? sheekotii keessaa. Sheekii sheekota keessaa? Yaa. Yaa hedduudha. Hunda isaanii nun dinqisiifadha ግን ያው filadhu jettee malee. Yaa filadhu. Wallahi Ahmaddiin Jabal. Ahmaddiin Jabal maashaallah nama jabaa dinqisiifatte hedduu takka waan ajaa'iba waan ajaa'ibaati. Ishi feemosootii Oromoo keessaa hoo nama sadii ka dinqisiifattu nutti himi. Akkam adda naa baasi kaa. Feemasootii TikTok. TikToka Oromoo keessaa. Yaa. Wallahi maqaa nama wayii waamee walitti na buusanii oolaniinna. Okay. Eeffaan beektaani? Effaa nan beeka Effaa mucaa. Eeffaa tokkoffaa Eeffaa lammaffaa Raachuu sadaffaa Muwaaz Muhammad. Mu'aaz Muhammad. Uummata jajjabaadha. Uummata jajjabaadha. Mu'aaz garuu Feesbuukaa miti. Feesbuuka malee Tiktookii miti. Yaa TikTok irras ni Effaan jira. nama jabaadha. Effaan nama jabaadha. TikTok irras ni jira yaa baqa Muwaaz Muhammad. Okay. Okay. Gaafin itti aantu. Yaa murtiin jaarsa kiyyaa murtiin itti lakkaa'amu. Murteen jaarsa keeti? Gara gaafitti hawaana bar ganaa gaafii tanatti hawaana. Hin jarjarte gana. Wallahi booda wanta biraatti na geessan yaa. Yaa gaafii tanatti hin jarjarte dhugaa dhugaa hin jarjarte daftee. Si galee? Mayyee. Ashi sorry. Hin sardamu lamu. Gaafii itti aantu dhaggeeffadhu. Siif murtiin maali? Qaba. Thank you guys. Aniif murtiin guyya biraa. Guyya biraa haa himamu kun. Okay. Anaaf murtiin guyyaa biraatiin himaa. Maal jechuu kan? Har'uma lafa keessa har'uma netta. Irra naa kutte. Aniif murtiin wal jaalachuutti deemna. Okay. Adeemsa karaa wal jaalalaatti deemaa jirtan. Amma irratti miti amma irratti Yaa yaa. ganaa. Eessatti akkamitti wal bartan? Ka wal barre yaa qaamaan wal barre guyya duraa. Qophii Waggaa wayii. lamaan waggaa lamaan har'aa Irreecha Okay. Bishooftuu irratti. Isaa si dubbise moo si dura dubbise? Amma irreecha wal bartan bakka isin hundaa'u Isaan amata. na dubbise. Okay, isaa si dubbise dura maal je'e? Hiriyoota isaa waliin laaqana nyaataa turre dhufee akkam nagaan naamnaan jedhee nagaan jedhee beqa. Okay, eenyutu dura sooshaal miidiyaa walirraa qayyare? Yaadadhu wallahi. Hadhaa miti edaa wanni kun ammaa miti waggaa lamaan hadhaa duraatu wal jaalachaa turtan. Wal bartan. Wal jaalala. Inni jaartii qaba ture bar. Anillee jaarsa hin qaban ture yaa'u boyfriendii. Innis Reefu qaba jaarsa ture. reefu awoo reefu jaarsaa miti boyfriendiin qabatte ture. Tanaa duuba okay ajaa'iba immoo. Waggaa lameen hadhaa duraa wal bartan. Si galee? Haga sanitti walii ni dawwaltanii. No, walii dawwallee hin beeknu. Inni ammatti gaafin jaalalaa isarraa si dhiyaatte jirti. Gaafin jaalalaa walii dhiyeessitan Amma jirti. ammallee hin dhiyaanne. Hin dhiyaanne abaaboo diimtuu waan diimtuu takka takka akka qabatanii yaa'utti hin jirtanii. Abaaboon koo eenyuuf iyyuu hin kennama bara hiriyaadhaaf. Amma duuba kaa hiriyummaa walitti dhiyaattan isin. Isa guyya biraa siif himna. Aniif murtiin dhufnee siif himna. Anaa murtiin dhufnee si himna. Egaa anaaf murtii Qanani. intarviiyuu godha isaa. Qanani. Yoo Wayyee. waa jiraate hin jiru yoo ni jiraate jira. Amma dhaggeeffadhu ati. Qallaali. Qanani. Jiraachuu fi hin Okay, jiraannee okay, gidduu okay, jirra okay, saniif please. bar. Ati murtii ni jaalatta moo hin jaalattu? Akka hiriyummaatti nan jaaladhaanii nan kabajaan. Akka maarreetti. Akka hiriyummaatti. Maal hiriyummaan? Hiriyummaa maal? Akka hiriyummaatti anis sin jaaladhaa sin kabaja bara. Ibsaa akkuman si jaaladhu isas jaaladha. Nin kabajaanii nin kabaja. Wanti inni dila san mana jaartitu jejee godheetu na rifachiise wallaahi lazi. No, no, wallaahi haqa himi ishii. No. Ay wallahi maatii kiyya kolfisiisuu fi malee nudumaa Maaliti? ishee. Nu kaadde jechuu bara akkana nu kaadin. Dhugaan sitti hima nu kaadin. Ay hin kaadne. ግን ያው waan aniif murtiin dhufnee ibsinu ibsinuudhaanni dubbiin Nyaanni sanaaf. isin akkatti afaan walii keessanii akkatti wanni fudhatan suni ka obbolummaati. Ay nyaata nyaata ol nyaachisuun koo aadaa Oromooti bar. Afaan wal kaa'uun aadaa Oromooti. Aadaa bade aadaa balde aadaa bade deebisaa jirtan. Wallahi afaan hin kaa'amne ati dur. Isin uummata jajjabaa aadaa bade nuu deebisu. Inti maal jechuu? Gaara mul'ataa gara ta'u. እንዴ interview isaatti cimee bar. Hai gaaffiin deebisuun feene na gaafate. Gaaffiin deebisuun feene na gaafateen hin taatu laa dhaggeeffadhu. Gaaffii xiyyeessan siraatan naa deebisi. Ayyee ibsu ishee naaf Ibsi? himi. Wal argaan teessanii murtii guutoo taraa tana moo tana duras wal agartanii jirtan odoo sooshaal miidiyaatti hin baasin. Mana Abdii Geetaachoo deemee tap tap godhaan ture na galchuu hin dandeenye. Yaa nama qaal tokko ishee gaaffiin deebisaafii jira. Mana Abdii Geetaachoo deemeetiin tap tap godhaan ture jalan ture koomentii jala. Garuu immoo nama galee niyyatee ba'u jedhanii yaa'u ana maniyyaa kootii galcheetiin jira. Sanaafuu Mana Abdii Geetaachoo maal ture jara keenya? gargaarsa mucaa xiqqaa wayii ture. Mucaa kam? Mucaa hiriyaa keenyaa takka mucaa ji'a 7 dhukkuba tiruu dhukkubsate. እና karaa Hindii deemee yaalamuu qaba. Okay, okay. Ni gargaara jara keenya. Dhukkubsataan Oromoo hedduudha. Gaa'ee kam gargaaree kam akka dhiibnu nuti wanni ta'eetu nu dhibe. Kabajamtootaa fi hordoftoonni kiyya akkasuma immoo qananiidha. Teessanii nu hordofaa jirtan hundi keessanuu ulfaadha galatoomaa isiniin jecha. Guyyaa saftii galgala Numa dawwalaa oolta warri dawwalu kun. Inshaallah warri gargaaruu Maa nama raajitan? feetan mana Abdii Geetaachoo Abbabee Caalii bira deemaatii Niyyattanii dhufuu Gargaarsa koo namni dandeessu. tokko eegale gargaarsi guddate amma gargaarsa irraan Deemaa irraa nuti yaali. nuti aartii irratti xiyyeeffanne waan ta'eef please warri biraa akka nan cinqine ishii wallaahi dhugaan isin hin jaan nu ani yoo gargaarsi haa ta'u ta'e warra aartii Oromoo guddisan warra dhukkubee yaratee miti ka dhukkubee du'e namuu ni dhukkubsata ni du'as bas kalaas wanni isin beekuu qabdan Oromoos aartistootas wanni isin gargaaruu qabdan eega inni afaan qabritti garagalee yaa Aartiin qabrii girgiddaa waliin jechuun seenu wanni ati gargaartu hin jiru itti waan fufaa. takka nyaanni hin sifaaf nyaanni hin sifaaf wanni ati gootuuf hin sifaaf godhiin ati gooteef itti mul'atu jechuudha. Amma fakkeenya baay'ee ilaalame gargaarsa Umaree Aliitti goone gootan ni beeka isin galateeffata ittiin isin boona Oromoo tiyya jaa waan inni Oromoodhaa qabatee as ba'u abadan sanarraan immoo faraqaa teessanii manallee argate mana ellisheeppii ajaa'ibaa kan tiboonni ijaaranii kannaniif gartanii kana beekaa an dhugaa isin hin jaa. Kanaafuu nama aartii keessatti qooda qaban warroota dalagaa wallaalan inni nama aartii jala fiiguu warra dur kana biroo dhaabbanne rakkoon qabu jiruudha nama gargaarudha. Jiruu nama gargaara. Egaa namni tokko dhukkubsatee du'ee dhagaa dhaabdanii haawultii dhaabdanii isinii galee maqaa isaatiin maarree beeku qananii keessa akka galchitan isin galchuu barbaada. Lammaffaa immoo waa'ee gargaarsa qaallicha jaarsa dachaa simatee sanii sirbarratti waliin galu naaf inni intarbii fidee isiniif hin godhaa guyyaa saftii galgala yoo dandeenye waadaa walii seennee achirratti guyyaa biraatti qabnaan malee gargaarsanis mataa isin hin dhoosu annan sodaadha waan uummatuma Oromoo kanaa inni akka biyya faranjii tana maallaqa fidan naa beeka guyyarraa guyyarraa gargaarsa no saftii kana isa finneeti abdii fadisii fi wanni finnee taphannee jaarsas finnee wajji haasofnee seenaa isaa isin haasofsiise torbaan dhufutti gargaarsa qabnaaf kana gaafii teenyatti aana kennuus Wayyee qaliil qajeelaan na waami qananii jedhii kannuus kiniinii ምናምን naan jedheen. Okay, yeah. Qananii. Wayyee. Mee mee dhugaa amma gaa himuun feene waan siif murtii guddoo murtii guutoo jidduu jirtu himuun feene ati akkam jettee yaamta murtii guutoo hoggoo yaamtu? Akkam jettee yaadda jechuun? Yaamta yaamta hoggoo hoggoo wal affeertan sana. Murtii? Murtii? Inni hoo? Qananii? No, qannuu jeessi yaama. Hin kijibin. Kijibin hin barbaachisu ishee. Inni qannuu. Wallaahi sobeeti miidiyaa irratti akkas jedha qananii naan jedha. Mataadhaa gad na waama. Duuba maaliif qannuu jaachirratti ani hoggana qannuu koo maarree jaa. Na yaama garuu qananii jedha anis murtiin jedhaan. Okay. Ilaa dhalattee as geesse nam meeqattu gaafii jaalalaa si gaafate? Wii hin beeku ani. Hin beeku. Indee yaada duraan lakkaa'u kaa indee. Neetworkii ibsaati Hin moo lakkaa'u akkami? maarree maal? Seeftineetii si ta'e si gaafatan. Indee akkamittiin beekaan? Dhiirri hedduun ikkoo si waliin ta'uun fedhaan jedhaa bar. Yaa'u sana jechuun nan lakkaa'a jechuu miti akkamittiin yaadadhaan. Akkamittiin yaadadhaan maal jechuu? Dila kana maraa sitti heddummaatee moo? Nama sadii moo nama lama? Asi gaafate jaalala hin kijibin. Wallaahi hin yaadadhu ani. Hedduudha. Gimmiti mee gimmiti namni gaa. Way way Hmm? wallaahi wallaahi hin beeku ani. Waan ajaa'ibaati kan bakka namuma tokko si gaafate murtuma guutuu si gaafate gaafii jaalalaa. San dura. Bakka akkasumatti fudhadhu. Okay. Namni meeqa gaafii jaalalaa gaafatteeti? Ani moo Inti wallaahi gaafadhee hin beeku ani. Ilma takkaatu nama gaafattee hin beektu? Gaafadhee hin beeku. Gaafuma jaalalaatu gaafattee hin beektu namummaa? Gaafadhee hin beeku. Wayyaa rabbii kiyyaa. Maal jechuu kan? Eshi. Nasraa kiyya thank you habibti. Eshi. Gaafii nama gaafattee hin beektu maal jechuudha? Naman barreessi Nasraayyee sorry. Wanti biyyoon tun intarvumaa naa godhaan jirtu kijiba natti kaasaa jirti. Wallaahi sobaan jiru hundee. Okay, murtii guutoo Gaafii jaalalaa si gaafate? Ammallee inni jaalala itoo hin ta'in maal jedhama sin fuudhaa jedhee na gaafate malee kan jaalala nan gaafanne. Jaartii kiyya ta'e jedhee na gaafate. Indee maal jechuudha gaafuma jaalalaati bara kun sin fuudhaaf namni wanni Gaaffii jaalalaa jechuun kan dur beeku miti. Qoy zabana akkam ka'e anaa biyyaa bee kanaattu sammuun itti duumte moo anaattu dhamee moo Laali ibsa ibsa akkam jedhan hin beektaa amma irratti Ayyee. siif himu moo silkii haasofta? Okay, nasra. Ibsa. Nasra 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 share godha. Sin dhiqa wallaahi lazim ajuuza ajuuzaa nama hin fakkaanne faraquma keetittuu hararguma sanuu naattu garagalchi hararguman jibbaa wan faraquma silaalee fa'a. Ish maal abbaa keetu naan si keetu waan hin dalagu keessa tanas ni naaftaa. Isaa miti ishii miti yoo murti guutoo fideen hin tarbiin gonaati jiran dhalleen. Wallaahi waterline sin jaa. Murti guutoo fidee yoo hin tarbiin goone. Ni kajeelteeti meeshaa murti guutoo san kajeelte maaliif miyyoon akka kanaa haasofne feeteeti. Dullatti. Riqisaa saamii. Hin achinna. Anamma naa galee miyyoon maaliif gaafii sana siraatan deebisuu diddi. Miyyoon maal taate. Achi jala teessee dubbii saltee ajuuzan. Akka taatu dhabde. Maaltu naan si sin maqaan dirqama bakka ajandaa waan bira maraachuun qabaan asirraa. Si akkam goona si bara 2025 kana nama arrabsinu nama xuunu maal godhannu namni guddaan dhaggeeffadhu wanni ati asirraa akkatti maraatu jirtuuf jaarsuma yaa rabbii kiyya ni dandeessa yaa khaaliq yaa rahmaan yaa tokkicha waa hunda uumte rabbumaa jeeti yaa rabbii kiyya rabbii kee ati tokkicha yaa jabaa nasruma tana jaarsa tokko narraa itti kan jaarsuma tokko narraa itti kan yaa rabbii kiyya jaarsuma tokko itti narraa kan haa deemtee waliin zanaafa taattu. Wanni asii halaaka taate kanaa gachiisan qabdu kaan wanni jetti mubaarak jetti maarree jetti amma natti hidhatte amma maal ishii godhaan maal kofaltan siisin barra cinqameetii bara anam anamma by the way anamma buskuta kana wallahi lazim maashaallah abbaa fadhen gatarkisee fuudha ammas jaalalas nan beekaa Namatti haasa'uun beekaa, namatti dhiyaachuun beekaa, waan qubnagarii hojjechuus nan beekaa, hamtullee hojjechuu nan beeka. Anamma anamma badduus nan dalaga yoon fedhe akkuma fedhan godha miidiyaas akkuma fedhan goggodhas. Si galee burquq burquq hin jiru. Yoo nan qotaa teeti sirban baasin haati tiyya nan dhabde. Yoo nan silaa sirbi haraama jeetin dhiisee miti. Wallaahi watirlaay qotaa teeti sirba addunyaan tun bakka Oromoon tun girgirii bira dhaabdee jechuun Oromoon tun maraatte way sirba ibsaadhaa jedhanitti sirban baasin haati tiyya nan dalle Nasraa. Haati tiyya nan dalle. Yoo nati finfinnee yoo finfinnee finfinnee sin baana. Ammoo oo deema si hanqa waa mara bara yoo itti dhufe akka itti dhufe godha sagalee mee madaraka irratti ba'ee sirbe an takkasiis madaraka irratti ba'ee sirbe sin agarre maaltu naan si gee si maqaan dhoonne waa'ee keetiin gaafanne waa'ee biraan gaafanne waa'ee jaarsa keetiin gaafanne waa'ee bultii teetiin gaafanne waa'ee jarmaniin gaafanne ajuuza akkam nama goona si maa nama hin dhoorgine qoy warri itti dhiyaatan dhoorgaamee tana Shiita kaatta deemuu dide sirraa. Baay'oonnee kaatta deemuu dide sirraa. Habayaa kaatta deemuu dide sirraa. Kofoo kaatta deemuu sirra dirraa. Akkam si goona nuti akkam maal naatee naan jettan. Arti tana silaa takkatti akkatti silaa namaddii jiraatte. Amma artistii wal cabsanii ijoolleen argatu wal diidii wal maarree gooti. Kanuma kanaafi barama kana akka zizzigaalee irra deemu malee sila maarree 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 jeessatti lakkaa dhadhabeetii miti. Sodaata akkas hin qaban. Dhugaa naa yoo irratti seera Awurooppaa saniin maarree saniin sin as bokkoo hin dandeessu. Dhageesse? Seera Awurooppaa maarree Awurooppaa waliin beekna. Awurooppaan sii galee takka teetii ajuuzaa tanaa nama goote. Donqooro. Qoy murti guutuu irratti dawwaleetin deebisi jaan. Jaartii isaa yoo dhugaan taate deebisiin jaan murti guutuudhaan. Maal Nasraa walitti qabdi? Nasraa niira argitiif niira Nasraan ifiifuu niiraa hin qabdu. Anaa waggaa lamaa kana irra asii irra wajji wallaahi laziim. Indee Nasraa fudhii warri akkana naan jettan maal isinirraa balleessan? Maal isinirraa balleessa rabbii sun sodaadhaati. Hello? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa? Akkam jirta ibsa? Jirra wallaahi odoon jaartii teetii wajjin intarbii godhu jiru.